لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Rabbi waan rasuulli irraa kadhate dhufarraa rabbi isin haa kennu. Waan ergooleen irraa kadhate dhufarraa rabbi isin haa kennu. Waan nabiyyoonni irraa kadhatan dhufarraa rabbi isin haa kennu. Kheyrawwan warra rabbitti amanee kadhatanirraa nabi Aadam irraa qabee amma nabi Muhammadii keenyatti kadhatanirraa rabbi isin haa kennu. Hamtuu isaan irraa majanfatan dhufa jalaa rabbi isin haa baasu. Hamtuu isaan irraa majanfatan dhufa jalaa rabbi isin haa baasu. Khaalinni subhaanahu wa ta'aalaa waan gabritti isiitiif gabritti isaatiif barbaachisu ni beeka, waan muslimtitti barbaachisu ni beeka, waan muslimaa barbaachisu ni beeka. Waan barbaachisu san takkallee isin irraa hambisini urjeelee fi qondaala gurguddaa waan itti uffisuu shallamu ni beeka. San cufa rabbi isin haa shallamu. Uffata imaanaa, uffata taqwaadhaa kan keessaa kan gubbaa rabbi isin haa shallamu. Khayrii cufaa rabbi walitti isin haa qabu. Khayrii cufa rabbi isin nutti haa qabu. Baricha insha Allah gaa ni turtani jennee jirra. Haruu turanillee dhufiinsa toluun gaariidha jennee jirra. Gaariidha insha Allah namoota hedduudha akkuma yaadaa jirrutti akka baranatti gaa nama shanii isiniin je'e ganaadha itti sossoo'u deemna namoota afur karaa Iluu Abbaa Booratii fi jechuudha Jimmarratti jechuudha. Kanumaafuu insha Allah isinis gaa Harareen keenya bakka haa hafte akkasitti gartanii bakka cufa hogguu akkasitti kekkenninee isin ammoo haaluma hogguu duraa san wama gartee Minilikii fi Hayilasillaasee wajjin turtan san irratti ol jiraatan taate haala rakkisa. Namni jijjiiramee jira, namni ammayyaa jira waan ta'eef, kanaaf insha Allah jabaadhati amantaa keessan rabbi tokkichoomsuu qabadha. Nuti qabadhaa malee waan takka namaan hin jennu, nama barsiifnaa. Kanumaafuu ka barsiisaadha isinii kenninaa. Kanaafuu jabaadha, muraada keessa cufaa rabbi isin haa guutu. Rakkoo addunyaa fi tan addunyaa fi tan akhiraa rabbi isin irraa haa. Rakkoo gara amantallee rabbi isin irra lafaa haa. Qixa sirriitiin rabbuma keessanii gabritti muslimaa gabricha muslimaa taataniitu warra jiraatu rabbi isin haa godhu. Addunyaallee addunyaa babal'oo rabbi isin haa kennu. Ha fayyaa hin qabnellee rabbi fayya rabbi nu haa fayyisu. Rakkatallee rakkoo rabbi nu haa baasu. Harka hin qabnellee harka qalleeyyii cufaa abbootii qabeenyaa rabbi nu haa godhu. Warra gartanii iimaana taqwaa khayrawwan cufaan gartee badhaadhe rabbi isin haa godhu. Muraada keessan cufaa rabbi isin haa guutu. Guddallee gartanii namuu kan umrii dheeratu khayra irratti rabbi nu haa godhu. Biqila lafa ol deemullee shamarranillee akkuma qeyrullee warra bakka goo rabbi nu haa godhu. Warra umurii dhedheertu rabbi nu haa godhu. Addunyaallee addunyaa babal'oo rabbi isin haa kennu. Addunyaallee addunyaa babal'oo rabbi isin haa kennu. Jannata sanillee rabbi isin haa badhaasu. Ibidda jirallee rabbi isin haa baasu. Fayyaadhaan gufuu gufaatan maletti haala gaariidha warra jiraatu rabbi nu haa godhu. Kanaaf subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sirnaan onnee namaadha. Nam tokko bakka sirnaa waraabnan ga'e. الحمد لله رب العالمين على فضله وإحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. إخوة الإيمان، يقول الله عز وجل: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Eegaa eefan salaamtaa jeen boodatti, galanni Rabbiif haa ga'u. Arra carraa ganda Hardiim keessatti dhufnee da'awaa toohiidaa dabarsuudhaaf carraa arkachuu kiyyaa ittiin gammadaa jecha. Eegas eegan salaamtaa jee, sheekkan keenya warri qophii tana qopheessitan, warri laffaatanii qophii tana qopheessitan, sheekkan ganda Hardiim, akkasuma haawwan keenya warri qophii tana qopheessu irratti gahee guddaa bahattan, akkasuma manguddoonni biyyaa warri qophii tanaaf nuti har'aan tana dhufneetuma dubbii isinii gumaachine, warri waan kana lafa jala itti dhimmamaa turtan, manguddoonni biyyaa, akkasuma shamarran biyya tana kana qofaa miti, dargaggoonni akkatti bahee nu simate kun, warra madarakii kana tolchee wajjiin hundumti keessanuu diin islaamatiif jecha hundi keessanuu qooda bayachuu keessaniif galatoomaan isiniin jechuu barbaada. Allahu Akbar. Eegan kana jeen booda, obboleeyyan kiyya ka islaamaa, har'aan tana maali waciin nuti namas ifitti hin dhiifnu beekaa. Dubbadhaa nuun jettanii haasa'uun keessan sirrii miti jecha. Nuti dachitti hin dubbatutti hin jirru, namatti dubbannaa. Sagalee teessan yoo haasawa feetan ni buuna nuti. Naamusa godhaa. Kanaaf wanni bakka tanatti har'aan tana walitti nu qabe sababaan isaa maali yoo jettan, sababa diintu waliin nu qabe jecha. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Waacurraa ka'ee sheekni keenya akka reefu asirraa nuu dabarsanitti ulamaa'ii 15ffaa waan je'an na fakkaate. Arra isin carraa guddaadha qabdanii jechaadha. Biyya duratti namni keessa dhufee yoo toohiida Rabbii dubbate hin galle keessatti har'a ulamaa'ii toohidaa qubsiisuu keessaniif galata Rabbiin isinii haa galchuun isiniin jaa. Akbar. Allah. Kanaaf wanti isinirraa eegamu, na wajjin jirtanii kam? Ni jirra, wallahi si wajjin jirra. Duru nu quuftaniisa? Osoo nutuu dubbannee hin ji'in akumatti namni inshallah humaa miti, kuni ganama haa ta'u inshallahu ta'ala. Arraan tana wanni bakka tana walin nu qabee ulamaa'ii muhaadaraa ulamaa'ii qubsiisutii je'ee Sheekh Mahmuud, akkasuma sheekni keenya Sheekh Ahmatoo fi yaamina nu godhaniin owwaannee dhufne. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wanni kanarra nama gammachiisu hin jiru jechaadha. Kanaaf insha Allahu ta'ala, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Rabbiin keenya سبحانه وتعالى shari'aa Rabbii tana qabadhaadhaan nun ja'a. Haala tokko taataniin toohiida irratti tokko tayaadha, amantaa tana qabadhaadha. Warra toohiida, warra Rabbi tokkichoomse, akka sahaaban ergamaa Rabbiiti fi عليه الصلاة والسلام nabiin keenya tokko tahanii aqiidaa takka irratti wajjin jiraatan sanitti, isinilleen shari'aa tana qabadhaadha, tokkummaadhanii nun ja'a. Yaa Rabbi, galata kee galchinaa. Galanni Rabbii keenyaaf haa ga'u hunda dura. Maaliif jettan yoo jettan, alhamdulillah, har'aan tana biyya Hardiin keessa dhaabbannee carraa harkannee dubbachuudhaaf gammachuu haganaan beeyne na dhagayamaa jechaan. الحمد لله رب العالمين. Diinuma duratti namni mee nam tokko haa dubbatu, mee abaluu bakka tana dhufee hafuura haa baasu, biyyuma itti ji'an san keessatti Rabbi sagalee teenya dubbatuu nu dandeessisu. الحمد لله رب Rabbii العالمين. keenyaaf galanni haa ga'uun jaa. Asumaan dhaamsin dhaammadhu an makirfoonni bakka sanii alhamdulillah ji'u sun na dhiisiisi jaa, akkanumatti namaa wajjiji. Anni waswaasa hoggaa makirfoonni lama ta'e. Makirfoona achiisan dhiisa. Nuti roorroos firraa dhoorgina, gonkuman ta'u wanni kanaa. Kanaaf wanni godhuu qabnu, insha Allahu ta'ala, gammachuu guddoo tana ammoo dhaamsin qabu asirratti. Alhamdulillah. Kunoo shamarran keenya, haawwan keenya bayaniin nu simatan, asumaan ni mul'ata. Abboottan keenya asiin silaa, maashaa Allah, malaayika ji'uun naan ta'u malee jihaa kanatti waan addaatiin argaa. Kuni maal isinirraa fedha jara keenyaan dhaamsaa isinitti hin dheeressu. Sagantaan sagantaa tokkummaati tanin an qabadhee ol ka'e. Arra diinuma ni qubsiifanna jettanii akkatti teessan kana yoo tokkummaadhaan hin qubsiifatin, diin kun hin qubatu jecha. Isinii gala? Tokkummaan hoggan ji'u, hundi warra Hardiin fedhinnaan isin keessaa dhufu qabdi diin kanaaf. Manguddoon teenya hundi jaalatu qabdi diin kun as qubatu. Osoo hin waqaaroyne gaaf tokko kinaan ji'e, amma biyya san maqaan dha'u, gaafa san haalan toltee jallaabiyaa kana uffattee akka gaariitti hoggaa jedhanii, aboo biyyi sun ni toltee miikkanaa naan ji'e, beeyta, jaarsa san maleen jeen. Amma isinii galee? Aboo biyyi ni toltee jeen natti himee miiree wakka waliigalaa godhe, jaarsa san maleen jeen. Ee, jaarsa san malee naan jee inninis. Amma isinii galee? Wanni inni akkana ji'eef, nutiin kun ollaa tokko jiraannaa, biyya takka jiraannaa, hawaasa tokkichaa, nama hunda beeknaa. Kanaaf insha Allah jaarsi tokkichi sunilleen kophaa bahee gungumuu hin qabu, nutti ida'amee har'aan tana jamii'aan san keessa galuu qabaan jaan. Si jaarsa nagarree yaa numa jiranii. Asumaan tokkummaan kun ka barbaachiseef waan tokko yoo namti Yoo nama hundaan diin moggaa dhaabbannee wanni nutti ulfaatu hin jiru jechuu fedheeti. Asumaan gara dargaggoo keenyatti hoogganachi dabru. Insha Allahu ta'ala dargaggoo na wajji jirtanii? Ee, si wajji jirra wallahi. Mee jarri kun sagaleen kenninaa dargaggoo wajjin, sheekonni hin kenninaa, darasaan hin kenninaa, abbootan keenya hin kenninaa, shamarran hin kenninaa, dargaggoon qofti sagalee haa kennu. Dargaggoo jirtu? Jirra. Hey, hundi dargaggumaasa? Aboo jiraadha. Maaliif hin dargaggoo keessaa filee? Reefu jaarsatte dhaammadhe. Tokkicha sanillee ummata keessa deebi'iyee mokam. Innillee na'amni deebi'a. Anumaa fi abbaa baluuti gururi amalee hundi nagaya qabanii naan jee naa deebise. Allahu Akbar. Sii galee? Dargaggoon keenya immoo hoggan nama shamarran jalaa ussisiisee, kaan jalaa ussisiisee jiru, dargaggoon akka jirutti ni jirra. Meetirran deebi'aa qoy, ammoo namni biraa wajjin owwaatina. Dargaggoo jirtu? Jirra. Ajaa'iba! Bakka biyyi tun baay'inaan dargaggoodha baay'atti jechuudha. Allahu Akbar! Allahu Akbar. Dhaamsa isinit dhaammanna gaa dargaggoo. Maal isinit dhaammanna seetan? Darga biyya takka guddina ishii laaluu yoo feetan, biyyiti takka karaa gaaritti deemuutti jirti yoo feetan, dargaggoo biyya sanii laalaadhaa jedhan. Isinii galee? Biyyiti takka fuulduratti deemuu jirti, duubatti deemuu jirti.